Obboleessi Abdii Raggaasaa Addisuu Raggaasaa suuraalee isaa kan namoonni bifa fuulli madaa'een poosti godhuudhaan balaa konkolaataatu Addisuu mudate jechuudhaan hospitaalatti argama jechuun gabaasaa turan irratti deebisaa kennee jira. Addisuu Raggaasaa obboleessa Abdii Raggaasaa yoo ta'u boodarra gara Islaamummaatti dhufe. Erga Abdiidhaan wal mormaa turee booda yeroo baay'ee wal falmii keessa erga turanii booda irratti harka kennatee gara Islaamummaatti dhufuu isaa ragaa bahee ture. Obboleessi Abdii Raggaasaa Addisuun akkuma Abdii Raggaasaa anis raajiiniin hojjedham ajaa'iban isin argisiisuuf jira warroonni du'a kiyya hawwitan osooniin namoota hedduu gara Islaamummaatti hin finne abadan hin du'u jechuudhaan deebisaa isaaniif kenneeti jira. Namoonni jibba Addisuudhaaf qaban kanneen jibba Islaamummaallee qaban keessumattuu warroonni Pirootestaantii hordofan jibbuma isaaf qabaniif jecha du'a isaaf hawwan. Kaleessas yeroonii fi Abdii Raggaasaa zayitiidhaan waxalamee gubamee ture saniis itti xiqqaata jechuudhaan warroota gammadaa turedha. Namoonni kaleessa itti xiqqaata jechuun gammadaa turan sun kanneen Abdiin zayitii Masarat Taayyee erga didee zayitii haadha manaa isaa jalaa hin bahu jechuun dhaadachaa turan sun har'as obboleessa isaa Addisuu Raggaasaa makiinaan wal gacca'uudhaan balaa konkolaataatiin kunoo miidhamee hospitaalatti argama jechuun gabaasaa jiran. Keessumattuu inumaa kutaa emerjensii seenuudhaan haalli inni keessa jirulleen ulfaataadha jechuudhaan sooshaal miidiyaa irratti maxxansaa turan. Duuti silaas gaafa dhuftu namuu irraan oolu. Guyyaa du'aa san sodaachuudhaaf jechaas waan hojjechuu qaban hin dhiisan. Eeyyeen duuti nama hundaafuu dirqama namuu inuma deema. Ta'us garuu du'a walii hawwuun keessumattuu ilma namaa amantaadhaan garaagara ta'uuf jecha du'a walii hawwuun kun jara Pirootestaantii kana biratti heddummaata. Rabbiin isaan haa qajeelchu hidaayaa Rabbi haa kennuuf jenna. Obboleessa Abdii Raggaasaa Addisuu Raggaasaatiin immoo Rabbiin Islaamummaa irra si haa sabachiisu istiqaamaa si haa kennu jenna.